ቅማል፣ ያው በቃ ቅማል። ይኸውልሽ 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 no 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 እንደሱ ቅማል አይደለም። አታውቅም? አሙ አሙ አንቺ እንደዚህ አይነት ነገር ታይ ምን አይነት እንደው ነውር ስነ ስርዓት የሌላት ናት። መዳም እንዴ እንዴ! እንደዚህ መሆን ያለበት አይመስለኝም። እኔ በእውነቴን ነው። እኔ እንደዚህ አይነት ስነ ስርዓት እንዳ Nan bade gurbaa baga rabbi si baase kaamaa otuma beektaa abidda dhaqxee quba keessaa ati otuma ta'eewu otuma beektuutu garuu rifate mucaan beektanii siluma gaafa ayyuu dhaqxeetu gaaffii wayinaa gaafattaa akka isheenii maallarraa qabdi ayyuunii dhuguma na jaallatti moo amala isheen baruu barbaade alaamaa isheen baruu barbaade naa gaafattaa jennaan eenyu jennaan ayyuu jedheen rifate mucaan siluma rifate dhugaa siluma na'eetu kirkiree yeruma sana na'ee kirkiree ennaan maalii maal taate ennaan lakki homaa hin taane jedheen hin uffate kaa dhiira malee hin sodaate bar hin sodaate bar siluma hojjechuu egaani gaa mucaanii hamoon kan inni jedheen ayyuu asitti waamnee jirraa jedheen hiriyaasaa sana waamee ayyuu asitti waamnee jirraa asitti beellameetan jira alaamaa seenaa gaafattaa haala seenaa gaafattaa maal yaaddee jirti ayyuuni maal barbaaddi narraayi narraa maal feetii isa kanatu fedhii ishee naa gaafattaa jedheetu akka jaarsummaatti akka hiriyaa tokkootti sobee akka inni haasofsiisu akka inni ayyuu sobee siistemaan haasofsiisee haasaa harkaa fudhatuufitu mucaa hiriyaasaa kana fidee jechuudha. Achumarraan ayyuun koo gizigizaa dhuftee jechuudha. Inni nagaatti dhaame bakka anaas inni dhokadhee sin eegaatii haasofsiisi jedhee deeme. Mucaan gaafuma jalqaba dhuftu karaarra dhaabbatteetu kottuu jedhee mucaan harkaan waame kottu jennaan maalii jetteen achumarraan kottuu jennaan maali ana hamoo barbaachan dhufe si barbaachan dhufe ati goromsaadha dargaggeessa kana barbaachan dhufe ani jennaan lakkii isumatuu asitti si eeggasiin jedhe kaameeraa banee deemee jedhan cufi kaameeraa narraa ittiin hin cufuu kaameeraa isatu banee deemee kan saatii hordoftoota nagaa gaafadhu anallee akkamii fayyaa keetii qilleensi nagaadhaa ganni akkamii jedhanii gaafate gaafanni ganni akkamii jedhanii gaafate nagaa gaggaafatu irruma keessa hin jiraa miti akka isheen itti gaggaafatte argitanii jirtu gaa sanyii leencaa kostor jettee ma gaggaafatte jechuudha saniin booddee nagaa isa gaafatte raawwattee saniin booddee daawwattoota nagaa gaafadhu hordoftoota kee hamoodhaa nagaa gaafadhu na hordoftoota hamoo akkam jirtu fayyaa keessanii nagumaa jettee ni kaateetu saniin booddee jechuudha otuma nagaa gaafattu jechuudha jara dhagaa sanatu isa darbe ila wanni irratti jechuun miidiyaa irratti haasaa jirti miti reelaa amma dheengaddallee miidiyaa kana irratti affeerame jarri sun na reebanii waan jedhamu wayii haasoftu haasoo barbaaddeetu jara dhagaa sanatu dheengadda lama ta'ee na reebee ani illee gatii irraa kaffaladhee itti haasofte achumarraan gurbaan maal jedhaani waan akkasii na biratti na haasa'ini ani waan akkasii sin gaafanne ani nagaa hordoftoota gaafadhu nagaa dubbadhu hin jedhe malee waa'ee jara sanaa akkanatti haasoftu hin barbaanne si jammarri immoo namni dhagaa hin jedhamu jedheen dingaa'ee jetteeni namni dhagaa hin jedhamu isaan dhagaa miti namadha jenna ammas irraa irra deebitee isaan dhagaadha jetteen isaan dhagaadha isaan dingaa'eedha jetteen maal fiddaa jetteen irra gortaa'ee jetteen si bitatanii jetteen sitti si natti si erganii jetteen lakki kanaa miti ani nagumaa hamoo wajjin dhufeetanii asitti baqqaa si argee si waame inni immoo nan dhufaatii asitti na eeginaan jedhee deeme malee waan akkasiitiif miti ijoolleen hin nan erganne jedheen achumarraan ati si jammarumayyuu siraataan qabdu siraataan namatti naasoftu jennaani adaban qabdu ati jennaani maaliif haasaa cecceetaa sirna siraataan natti naasoftu anuu siraataan sitti haasa'e atis immoo siraataan natti haasa'ii jedheen achumarraan attam yee jetteen maal jennaani ani attamitti siraataan qabu ani akkamittiin adaban qabdu naan jette ati ati adaban qabdu naan jechuu keeti maal jechuu barbaaddeeti jetteen mucaan fuudhi jennaan egaa qaa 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 lubbuu isaa tufate fiigee jechuudha. Namumti yeroo tokko hiixatee na'u jamaa rabbii. Dhiirumti dhiirumti amma ofii maqaa maqaadhaaf moo mucicha akka bu'aan isaa ofii rifeensa guddifatee jira wanaaf naaf hin galle maaliif jennaani hiixatee moo yeroo tokko na'u. Wallahi nan golba kaa maal abbaa kiyyaa godha waaqa natti fuudhe. Rabbumaan nutti farade barana girgirri ayyuu. Maa jee barana meeqa tumtee meeqa tumtee luccesse haadhase qabi na fuudhi jedhee hin kaate hin kaate gurbaan lafee bagarraan fagaate dhugaa rabbi atumta adam siraataan qabdu naan jette gurbaa yeroo inni qabee fide yaa rabbii kiyya argitanii jirtu miti viidiyocha dhugaa rabbii ani kolfa du'een oole akka isheen itti harkaa wixxifattu inni immoo jabaadha miti reenya godhee qabi beektanii harka ishee harka ishee kan harkaa bahuu dadhabde. Isuma bira dhaabbattee iyyuu immoo utaaltee rukutti anaa nyaatu. Maa qobaa dhaqxee garuu isheen dhugaa rabbi mucaan kun bakka itti miidhamti gaaf tokkitti. Maa qobaa deemti? Amma wal gurmeessaniitu fanoo jarri tokko. Yaa jamaa wallaahi jarri tokko amma qobaatti wal gurmeessanii eeggataniitu manoo guyyaa tokkitti nyaachisanii hospitaala gashuun isaanii hin oolu mucaa kana dhugaa guyyaa tokko. Maal jette naan jedhaas yoo isaan itti nam'anii tumanii caccabsanii hospitaalan gashin ayyuu kana maal jette naan jedhaa. Maaliif qobaa deemti kun akka dhiiraa qobaa deemti. Woomallee mudhii itti hidhattee hin deemtu cuubeema wayiillee mudhii keessa gakkeewwattee na deemtu. Harka duwwaa harka duwwaa utaalaa dacheetti gad si dabala jetteen gurbaadhaan ani dacheetti gad si dabala si nyaachisaa jetteen. Maaloo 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 bannee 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 nu salphisuu deemti barana. Hin miidhamti bakkeetti dhugaa rabbi ani sodaadheeyyu. Argitan miti akka isheen itti mucaan maal irratti wal loltanii maali jennaan akkasumatti lafa kaatee na lolte an maalittan beekaa lafumaa kaatee na qabattee ani haasaa haasa'utti hin jiraa jedheen egaa amma kan ishee aarse maaliif jara gurra jara jaranni maaliif inni dhagaa jettaanii jara sanaan jennaani durboota isheen barana reebde sana dheengadda warreebanii dugda walirraa kaffalatan sana isaaniin maaliif dhagaa jettaa jedheeni anaaf haasaama ilaa filaamee haasa'ee jennaan na loltee jedhe dhuguma kaalaa mucaanis beektanii nagaama haasa'aa jira laa mucaan namni dhagaan jedhamu jedhe inni sirriimatti kikkilima jira ishee dhumatu maa isaan deeggartaa maa isaan irra gortaa ma fuutee qaa qaa itti goote mataa keessa maa ijoo dhiittee oolte. Luka ol fuutee dhiitteetti amma isheen dhiituu hin oolle. Bar kanaaf surree keewwattee deemti bar maaliif siyaa'ina kennaa fi surree keewwattee deemte bakka nanna hoo'iti. Kanaaf surree keewwattee deemti bar. Amma gurbichi luuchise ere dira sunyi immoo maal na qaqqabaa jedhe. Amma galee biddeen nyaataa haadha isaa harkaa mucaan kun na qaqqabaa jedhe mucaa xiqqoo kana sodaate ayyuun xiqqoodha bar. Mucaa Uuy na qaqqabaa jedhe. Maal ante itti galan galtu. Illoo bajjii sana keessatti ciibsite laxallatti dhuga. Maal jedha koo nan du'e dhugaa rabbi. Eessa abbaa kiyyaa lixaan dhugaa rabbii numan du'e. Numan eeggadha taa'ee dhuman eeggadha dhugaa kaleessa ayyuu viidiyoo gadi hin dhiifne nan dhiise liifii irra turte garuu liifii irratti ilaalaa ture liifii tuktukii irraa taphachaa turte. Achirraa waraabuun natti hin tolle maaliif ijoollee wajjin taphatti waan ta'eef haa taphattu jedheen dhiise malee jechuudha. Ishee mana eegaa oole dhugaa. Isheen viidiyoo gadhiiste malee natti hin tolu. Hamoo wajjin waan isheen jirtuufini kana immoo irraa yoo hojjedhe jechuudha. Malee hedduu tokko na eegaa ture dhugaa rabbii cillaanfadhe akkasii waan haaraadhaan dhuftu nan beekaan dhugaa. Maaliif sammuu firii na gooti dhugaa rabbii. Sammuma kiyya itti na bashannana kanaaf jedheetanii akkasii haqaati viidiyoo hamoo irraa laalaa. Dhaqaati viidiyoo irraa ilaalaa kolfaa isinillee jechuudha. Akkuma kolfu kana kofaltu dhugaa rabbii.